Akkasuma jedhee naa barreesse silkiin illee akkasuma naan jedhaa ture. Tacabbaacii waan tacabbaacii wayiin fedhaa an jennaaniini mana murtiiti ani mana murtiiti waan jiru sitti himee jira ani mana murtii wayiin aseetaa naan jedhe. Ani mana murtiiti miti barnaan jedhe. Yaa waan natti himan sitti hime malee dhageenya. Mana murtiiti miti. By the way ibsa namni nan kadhadhu namni tokkichi addunyaa kanarra hin jiru. Haqaan si himami na balleessuu qofa osoo hin taane haga danda'an yaalanii jira. Immoo hin danda'an niin beeka. Tiyyaan amma waan isin jee jechuu jirti malee ta isaanii hin himtu. Hammeenyas ta'ee maalis ta'ee isaan waliin jira waan ta'eef. No murtii Rakkoon qabu. Hammeenyuma kana maaltu si yaachisiisee dhaaba waan kana waan kana odoo ragaa. Hammeenya kana moo isaantu na yaachise ijoollee as jala jiran tan. Dachaasii fi mucaa wajjin jiran san. Tara sadii naa bilbilanii Mee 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 qoy mee ibsaa bakka takka dubbadhu isin dhaggeeffadhe dubbiin bakka dubbii dhaggeeffadheetiin jira ibsaa bakka takka isin sirreessa. Okay. Ifama. Laal bakki sirraa murti guutoo guyyaa geestii zamaanoo san irratti illee akka dachaas deeggaru lafa kaayee atillee ragaa baate tokko jee. Achi booda dachaas bira dhufte dubbiin. Dachaas maaliif itti dawwalanii osoo inni toltuuf yaadu jiru maaliif murtii guutuu dawwalanii murtii guutuu arrabsuu maaltu fide? Bakka tana dubbiin. Yoo kanan goone jaan. Achi booda immoo tiyyatti bilbilame na fakkaatti. Tiyyaa guyyaa sadaffaati bro. Guyyaa sadaffaati. Bakka tana. Himatte himatte Tiyyaa guyyaa dhaabbummaa. sadaffaati bar. Sii miti. Sii miti tiyya. Sitti isa Tiyyaa isaa sii sitti dawwale isaa sitti dawwale. Tiyyaa sii miti. Barreesse sii barreesse barreeffama isarraa. Tiyyaa sii miti. Irratti yaade yaade akkaataa shirri kun itti dhufe dachaastuu eega murtii guutuun kun isaaf asirratti walumaanuu qeequs taatee asirratti dubbannaan narratti dawwaleedha. Bas khalaas. Eega narratti dawwalee naas bokkee namni waa walirratti yaadne hin jiru. Wanni tiyya Bakka kana dhugaan jiru. Wanni tiyya irratti barreeffamni seenee wanni marti seenee faraqaa tanaati. Kanarratti dachaas ati maal jettamee dubbadhu? Dachaas? Carraa kana na ni dhaga ni dhaga ni dhaga. Ayyee. Ani fakkeenyaaf murtii guutuu irratti hin bilbillee. Viidiyoo banadhu. Dubbii Kaleessa dhiiraa galgala kan jarra viidiyoo banadhu. Dachaas viidiyoo banadhu. Kaleessa galgala naa bilbileeti hin jiru san booda ayyee gagaa dubbii san hunda dhiifamaa dabartee hunda dhiifamaa ta dhuftuuf itti yaadna kanaafuu bakka ammaan tana nama guddaa wayitii wal qunnamsiisaa kottuun an jee galgala jechuudha ayyee jeetiin mucaadhaan na bira hafi jeeni kophaatti jee deemee jiru waan si dhufa keessa. Yeroon akkanatti bakka inni silaa naan jee sana akkanatti gahuudhaa ka'u jechuu beekan Zeeroo godha. reestooraantii san bira Zeeroo irratti. namni sadi ka billaa harkaa qabu nutti beeka haalee galgala jechuudha beeka kan inni hin kijibne dukkanti tun naan bariin hin baana beeka akka dubbachuudha. Wallahi wa billahi sin jee Anaa akkasitti si fuudhe. Anaa si fuudhe. Maatii miti bakka anammaan tana san booda garuu numaan dubbadhe baa numaan nu amma ammallee ani asirratti ol baasuu illee hin barbaanne numaan dubbadhe garuu waan akkanaatiin na qunnamee jeetuma isinitti himuu barbaadeetiin tokko kana lammaffaa ani fakkeenyaaf naannawaan jiraachaa ture waajjirri poolisiin jira namoonni naannaa san jiran jiru. Mee maali mee nagaa wajjin nyaata nyaannee wajji footoo kaanii adda baane kana. Dhiisi murtii guutuu. Mee bakkumaan jiraadhullee maana kuteetta mee buleesoo mee. Eda sa'a meeqaa gaafadhu kaa jidduudhaan gaafii. Kan sii gaafadha. Sa'a meeqa? Oi sii gaafadha sani. Amma murtii dachaas dhaggeeffadhu dhagaa jirtaami. Wannummaan wanni sun marti sirratti yaadamee Itanis xiqqoo sagalee gad xiqqeessa akka qulqullinaan dhaggeeffan. Dachaas TV laal adda baafadhu dachaas kiyya miira keessaa bahi obboleeyyan keetii hojii haasaa hojjetta. Suutuma haasa'e rakkoo miti. Maaliif dhagaan jiru na fakkaata ibsa. Dhagaan Bakka jiru. tana No no qoy bakka dachaasii akka fi murtii guuta idduun geessi irrattuu isaaf laa dhaggeeffadha namni 900,000 kun yoo dachaas gargaaru ta'es amma asitti gargaarraa dhaggeeffadha amma asitti gargaarras ni gargaarras akka ajaa'ibatti garuu wanni beekuu qabdan wal xureessinee waliin gargaaru isinii galee rakkataadhaa waan isaa bira dhaabbannaa afaan qofaan hin haasonnu hojiitti hiikudha isaa viidiyoo qofa sin daleeydan nama viidiyoo daleeydanii maal reettanii wacuuftanii sagalee qofa teessanii miskiina jiruun kutina murtii guutuulleen ta'u kanaami miskiinas ta'uu bakka fedhu haa haatu fedhu haa sharmuuxu fedhu jaartii haa qabaatu fedhu wanni haa ta'u wanni miskiinummaan nama hin goone inuma hin jirtu si galee waan dabrate illee ta'uu baate illee kanaafuu isa dadaa suuratti nu waliin fuuldurri keenya ifa murtii guutuu jaalatus jibbitus dhaggeeffadhu kana waliin irratti yaa'u teenya maal jennaani takabaayira itti walii galla itti walii galla namni wallolee damma waliin dibu Digalee namni wallolee ergaa walii qabu waa walirra keenyas waa meeqa walirra kaasan ni beekna. Kana dubbii akkasii fudhadhaa dachaas irraa dachaas nani dhageessaa? Sammaa irraa baasi ni ibsaa sammaa irraa baasi dachaa jiru sagalee ta'in dhagaye sammaa irraa baasi sammaa irraa baasi taasise si sosoo jirti viidiyoon teeti sammaa irraa baasi. Dachaas Eerfoon irraa baasi jeen eerfoon irraa baasi dachaas waayifaa Ibsa namarraa bakka hidhatte. sabni dhugaa yeroo hin barbaannetti gad nu buusaa nuti nu yaamtanii dhugaan yoo hin jiraanne hin dhumtu dubbiin. no Haqa Qoy siinaan ati wajjin wanni hin ta'in qoy namni murtii sadarkaatti murtii ilaaliti akka sadarkaatti itti haasee biroo kiyyashi mangisti. Brother Sadarkaa ta'e cimina kee laaliti akkasitti waan guddoo wanni godhu illii keessa seentee miira keessa seentee sii galee wanni hin ta'in wanni nan siidhaamu kana. Ani amma asirratti waa takkan dhaama beektaa ibsaa isaan hundaafuu. Namni yeroo wal lolee yeroo dhiiraa dhufe miira keessaa baatanii suutaa. Kun jechuun namni bar murtii kiyya bar namni wal ajjeeseewu gaaddisa tokko jala taa'ee araarama bar gaaddisa caata jala taa'ee namni lubbuu irraa baase. Kijibarraa tolfame As gabbaa'essu. Kijibarraa Wabii tolfame. kiyya. Yaa suutuma Amma dhiisi bakka gaa namni murtii tolu hojumaa Eenyuun sobe kiyyaan haqa walii Amma numatti maali? gabbee murtii guutuu dhiisi gaa. Deebiin irraa boonu deeda. Dachaas ergadhu. Lakki. Muyiitu Haala ma jedhu bro. hanga mucaan deebi'u ati muyiitu godhu jaa murtii guutuu kana. Eh? Amma wanni walitti haasa'u hin jiru. Namni wal arrabsuu hin barbaachisu. Wal arrabsuun hin barbaachisu yaa akka ajaa'ibatti maali dachaas ta'ee mu. Eenyu arrabsu? Ibsa. Oo biroo kiyya. Adeera kiyya nagaa. Fayyaadhaami. Nama. Dhiba baanii Maara si namni waan fedhe namni oggasitti aaree waan fedhe jechuu danda'a. Qaama kan mudaalee bilisa. Murtiilee obboleessa dachaas obboleessa isin hunduu nama obboleessa. Dullee akkas karaa paartiilee qabu garuu waan kaleessa irratti sa'a ja'atti kalee guyyaa ayyaanaanis as dalagaa dalagaa jirtu khaalee tokko deemnee ibsa. Deemnee ibsaa fuudhaa jedhanii deemnee ibsaa fuunee isa maatii isaa wajjin guuturaa oollee. Naannoo isaa. Haa ibsaa ibsaa ibsish. Naannoo sa'aatii ibsish googa ibsish ibsaa maakii. Dadhabneeti miti. Tan adda baase tan adda baase jechuu barbaada dadhabneeti miti. Duubuma duuba maaltu kana fidee haasawna jenneeti malee. Laa ibsaa kiyya namni osoo gartee haqa ani jiraame innis osoo akkanatti amma namoonni gartee yoo gartee namni isa kabaju yoo ta'e hin bareedura maaliif isa kana barma osuma inni namni namu isa hin beekne isa jaalata bara foon isa jaalata foon isa lola foon isa lola akkasii namni immoo gisee akkanaa ta'e immoo hedduullee waa lallaabulee hin bareedu. Jechuun namuma kana hunda gowwatti lakkaa'u. Anama isa wallahi murtii kan dheengaddarraa kaasee hanga sa'aatii ammaatti addan baane naaf inni. Kaleessa Maal waan ta'eef dachaasa jeesee jechaasa waraanessa. Takka walitti isin dha'uu barbaadan. Garuu ijoolluma arge tanaa wal nyaachisuu barbaadan isin yaa galtuusi sammuu teessan aqila. Warri hojii kanaa bara. Sammuu teessan if banaa isin. Kubbaan isin darbamte walumaa galattu kubbaa isin darbamte tana isin warri suudittis kaan qalaalessaa laala ishi. Kubbaa wayitu isin darbame wayiif yeroo takkaaf ammaan tana. Saroo tana keessatti isin fayyadamu. Kanaafuu dachaas uumaan beeku bakka tana sirriitti dachaas irratti dawwalaa jira. Irratti dawwalaa jira noo dachaas bilbilan qaba. Dawwala dhuguma isaa gartee dachaas dhugaa qabdu fidi. Kasobni jiratti maaliif bar namuu gaa gisee yoo rakkoo qabaate. Ragaan nagaafadhu keessi yookaan si fuudhu namaas si bira jiraame halsi nagaafadhu jee biran dabruu qadiiroo. Murtii guutuu mee carraa daqiiqaa ishees daqiiquma sadi naa kennime akka obbolummaatti boruufillee waan isin gorsu takkaa jira. Gorsaa miti gaama dhugaa osoo hin barbaanne gorsa hin feenu dhugaan osoo hin bahin qadiiroo. Wallaahi namatti Dhugaan san waliin barbaanna garuu wal dhagahuu qabaachuu qabna moo kam ati na dhagahuu qabda ani si dhagahuu qaba ibsaa dhagahuu qaba. Amma iyyuun bara amma tana dhugaa maalitti nasi kaan kaan kutee kaan kutee mee afaan dubbadhu mee takkista kaleen dubbanne kazinoo baafee afaan dubbadha. Afaan kan mee xiqqoo nama jabaadha namna kun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hawaasa keenya nagaa fayyaadha. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh nagaa fayyaa. Galatooma galatooma. Ani ajandaa kana akkatti as geessanii fi kana kana xiqqoo xiqqoollee irraa hubannaa yoon qabaadhe garuu waan takka takka yoo wal yaadachiifne gaarii akka hawaasaatti jechumaafin isin bira dhufe. Dachaas eenyu dachaas gaafa dura waan kana gad dhufu gargaarsa yookaan rakkoon qabaa gargaarsa akkamiin barbaada jedhee dhufe yookaan hoo qoonni inni aartii keessatti uummata Oromoo biraa qabu maali? Harki inni uummata Oromoodhaa biraa qabu maali? Jedhu madaaluudhaaf aartiin tokko dhimmi itti gargaaramuu qabu sadarkaa guuttachuu qabuutu jira. Sadarkaa san qaba maaliif dhimmi dachaas kun akkanatti irra guddaa yeroo hedduu ogguun hawaasa keenya kana ijoollee keenya sooshaal miidiyaa kana laalu ajandaa tokko ni fidanii ajandaa san waan dhufe san irratti furmaata kennuu caalaa nama hedduu wal lolee walitti madaawee wal dhabee hawaasa kana wal nyaachisuutu heddummaata sooshaal miidiyaa kana gubbaarra. Ajandaan dhufe san gaariillee tahu badaallee tahu dhimma kallattii dhufeef san osoo hin tahin nama hedduutu wal nyaataa nama hedduutu wal arrabsaa gaaf garii gosatti wal geessanii gandatti wal geessanii kuni hawaasa keenya kana keessaa maaltu rakkoo tana fidee jennee yaaduudha qabna. Duraan duraa akkuma reefu jee aartiin tokko aartistiin tokko akkaataa itti gargaaramuu qaba. Seenaa uummata Oromoo biraa qabuu fi harka inni uummata Oromoo biraa qabu aartii keessatti qooda inni qabuutu madaalamee. Walla billahi. Finyoon